Nyaatamuu ilkaanii kan jedhu laallaa irraa nyaatamuu ilkaanii maaltu fidaa? Akkasumas immoo akkamiin ofirraa ittisuu dandeenya? Akka ilkaan keenya nyaatamne manuma keenyatti akkamiin ittisuu dandeenya kan jedhu ilaalla. Maaltu ilkaan keenya akka nyaatamu taasisa kan jedhu gaaffii jalqabaadha. Ilkaan keenya akka nyaatamu kanneen taasisan wantoota hedduu jiru. Isaan keessaa kan jalqabaa baakteeriyaadha. Baakteeriyaa afaan keenya keessatti noormaalii argamu kan namni hundumtuu qabu jechuudha. Baakteeriyaan kun sukkaaraa fi istaarchii nyaataaf dhugaatii nuti nyaannurraa ilkaanitti qabatanii hafan bulleessuudhaan asiidii oomisha. Asiidiin kun immoo ilkaan miidhuudhaan akka ilkaan nyaatamu taasisa jechuudha. Kanaaf egaa sukkaaraa fi istaarchii nyaataaf dhugaatii keessa jiru ilkaanitti qabatee yeroo hafu baakteeriyaan kun immoo dhaqanii sana bulleessu, sana nyaatu. Kun immoo asiidii oomisha. Piroosesiin kun yeroo waa bulleessan, waa nyaatan, wanta ilkaanitti qabatee asiidiin oomisha immoo ilkaan miidhuudhaan akka nyaatamu taasisa. Kun isa jalqabaadha. Lammaffaan akkuma beektan qulqullina ilkaanii sirriitti eeguu dhabuudha. Qulqullinni ilkaanii sirriitti hin eegamu taanaan wantoonni adda addaa akka ilkaanitti qabatanii turan ta'u, wantoonni ilkaanitti qabatan immoo baakteeriyaadhaan nyaatamuudhaan asiidiin akka oomishamu ta'a. Dhuma irratti ilkaan ni nyaatama. Sirriitti eeggachuu dhabuu jechuun egaa rigachuu qofa miti. Yeroo rigatan immoo akkaataan itti rigatan isteepii mataasaa qaba. Akkasumas ilkaan gidduutii kirrii wayiidhaan baasuunis baay'ee barbaachisaadha. Riguu qofa osoo hin ta'in. Gad biraan afaan hancufa gahaa ta'e hin qabu ta'edha. Akkuma amma jennee baakteeriyaan kun erga asiidii kana wantoota ilkaan irratti qabatan irraa oomishee booda asiidii kana kan afaan keessaa qulqulleessu hancufa. Sababa qorichoota tokko tokkoonis haa ta'u, dhangala'aa gahaa ta'e fudhachuu dhabuunis haa ta'u, akkasumas namoonni tokko tokko funyaaniin dhiisanii kan afaaniin qilleensa fudhatan jiru. Yeroo akkasii afaan isaanii keessa ni gogaa. Kun immoo afaan isaanii akka hancufa gahaa hin qabaanne ta'uudhaan nyaatamuu ilkaaniif saaxilamu. So qorichoota hancufa akka hin oomishamne taasisan bishaan sirriitti dhuguu dhabuu fi funyaaniin dhiisanii afaaniin qilleensa fudhachuu kan arganu hancufa hir'iseetu akka ilkaan nyaatamu taasisa. Garbiroon ilkaan riguudha. Namoonni yookaan ijoolleen yeroo rafan ilkaan isaanii rigan ilkaan nyaatamuuf carraa isaan qaban ol kaa'aadha kanneen kaanirra. Garbiroon dhibee singiggoodha. Singiggoo jechuun nyaanni nuti nyaanne erga garaacha seenee booda asiidii garaachaa wajjin wal makee yeroo ol nu gubaa deebi'u asiidii qabatee deebi'a. Kun immoo gara afaanii yeroo dhufu asiidii waan qabuuf ilkaan madeessuudhaan akka nyaatamu taasisuu danda'a. Ilkaan keenya maalti akka nyaatamu taasisa kan jedhu hanga kana ilaallee mee manumatti akkamitti akka ilkaan keenya nyaatamne ittisuu dandeenya kan jedhu ilaalla. Inni jalqabaan akkuma beektanii saamunaa ilkaanii kan filooraayidii of keessaa qabu guyyaatti al lama ilkaan keenya qulqulleeffachuu. Filooraaydiin egaa akka ilkaan hin nyaatamne taasisuu keessatti gahee mataasaa qaba. Namoonni bishaan saamsamamee gurgurame hedduu fayyadaman filooraayidii of keessaa qabu taanaan kanaaf saaxilamu. Akkasumas bishaan naannoo tokko tokkoo filooraayidii qabu. Kanaaf saamunaa ilkaanii filooraayidii qabuun guyyaatti yeroo lama ilkaan qulqulleeffachuu. Yoo immoo guyyaatti yeroo tokko qofa qulqulleeffatu ta'e galgala yeroo rafan qulqulleeffachuu. Gara biraan rigaa ilkaanii ammayyaa ji'a sadii jijjiiruu. Yeroo ilkaan rigannu rigaa ilkaanii ji'a sadiin jijjiiruu. Ji'a sadii ol fayyadamuu hin qabnu. Akkasumas ilkaan keenya yeroo rigannu yoo xiqqaate daqiiqaa 2 hanga 3 rigachuu. Ilkaan hundumaa keessumaa lafa erga ilkaanii fi ilkaan keenya itti wal argan sirriitti rigachuu. Bakka erga ilkaanii fi ilkaan itti wal argan hundee jechuudha sirriitti rigachuu. Rigaa ilkaanii kan qulqulleessinu arraba qabaan fayyadamuun arraba keenya qulqulleessuu. Rigaa ilkaanii jechuudha kan qulqulleessitu kan arraba qaban jechuudha. Arraba sana fayyadamuun arraba keenya qulqulleessuu. Yoo kuduraalee asiidummaa of keessaa qaban kan akka burtukaanii fi loomii nyaanne immoo daqiiqaa dheeraa rigachuun nurraan eegamu. Kunis ilkaan asiidii sanaan dadhabee dabalataan miidhuudha. Wantoonni asiidii qaban ilkaan ni miidhu waan ta'eef wantoota asiidawaa ta'an kanneen akka burtukaanaa, loomii kan kana fakkaatu fayyadamee irra taanaan sa'a dheeraa riguu hin qabnu. Loomii fi burtukaanni ofii isaa yoo asiidummaa qabu asiidummaa kanaan immoo ilkaan miidhu. Isa kana immoo sa'a dheeraa rigna taanaa erga kanneen kana nyaanne ilkaan ni miidhu.
Garbiroon nyaata sukkaara ol ka'aa of keessaa qabanii fi baay'ee mi'aawaa ta'an baay'isuu dhiisuu. Kanneen sukkaara hedduu of keessaa qaban baay'isuu dhiisuu. Akkasumas ilkaan keenya gidduutti dhokatee kan hafu ilkaan lama gidduutti egaa kan hafu rigaan ilkaaniin baasu kirrii qalloo ta'e akkuma suuratti argitan kana ilkaan gidduudhaa baasuuf fayyadamuuf floosing jedhaman kun erga rigannee booda ilkaan gidduutti immoo hafu haala kanaan kirriidhaan baasu. Garbiroon mastiikaa sukkaara of keessaa hin qabne lanfachuu. Mastiikaan wanta zaayiliitol jedhamu kan akka hancuufni oomishamuu fi pH'n afaanii dabalu yookaan afaan keenya akka asiidummaan isaa irratu kan taasisu waan qabuuf nyaatamuu ilkaanii ni ittisa. Garbiroon soorata vaayitaamin D fi kaalsheemii qaban kanneen akka aannanii fi bu'aa aannanii kanneen akka tittuu fa'aa fayyadamu. Vaayitaamin D'n akka kaalsheemiin qaamatti fudhatamu taasisa nyaata keessaa. Kaalsheemiin immoo gaheen isaa guddaan qaama keessatti hedduu haa ta'u malee jabina ilkaanii fi jabina lafeedha. Kanaaf kaalsheemii fi vaayitaamin D'n jabina lafee ni fayyadu. Kana malees egaa akka ilkaan keenya nyaatamne taasisuu keessatti gahee guddaa kan taphatu garbiroo ilkaan keenya akkuma qaama keenya biroo osoo hin dhukkubsatiin cheekii ta'uu qaba waan ta'eef yeroo yerootti osoo hin dhukkubsatiin ilkaan ofii ogeessa fayyaa ilkaanii yookaan dentistarii bira dhaqanii ilaalamuun barbaachisaadha. Kanneen kun egaa akka waliigalaatti nyaatamuu ilkaanii kan fidanii fi akkaataa itti ittisnuudha. Galatoomaa turtii gaarii.